Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Carcar Vine isinirraa bannee jirra. Dhiifama isin jecha sagantaa biraatiin sagantaa haaraan isin dhufnee jirra. Sagantaa gaafiif deebii guyyaa har'aa Ramadaanaaf qabannee dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatiin nu faana turaadha. Sagantaalee adda addaati jira. Walumaan laala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga siin ga'e. بقول ينونجي. Okay, maqaa keenyu? باجون. Okay, baajuun gaafiif deebii nama hunda gaafatu jira. Atillee gaafii si gaafannaa. Saabota keessaan kanneen hijiraa karaa Habashaa godhan shan maqaa nuuf dhahi. عثمان بن عفان. أقسم عثمان قفا يا دلال. Okay, shanan keessaa tokko yaalee jira. Gaafiin harkanee gaafiin itti aantu gaafii lammaffaa. Quraana keessatti yookaan bineensa Rabbiin maqaa dhahee Quraana keessatti guddaa fi xiqqaa. Xiqqaan mixiidha. Jechuun Bani Suleymaan bira maqaan maali mixiidha. Guddaan ammoo arba. Baajeen gaafii lama gaafannee gaafii lameen keessaa takka nuuf deebisee jira. Gaafii sadaffaa si gaafannoo gaafii kan nuuf deebiste badhaasa ni harkataa jechuudha. Gaafiin itti aanu namni abbaa malee dhalate eenyu? Namni abbaa malee dhalate Nabi Ciisaa. Harkatee jira. Gaafii sadii gaafannee sadii keessaa lama nu deebise harkatee jira baajeen. Badhaasni isaa badhaasni baajeedha koofiyyaadha. Fadhu. Baajuun mee shabaabota akka keetiitiif maal dhaamtaaf Ramadaana kana hoo maal hawwitaaf? Ramadaanni akkuma beekamutti Ramadaanni kun ji'a barakaati. Ji'a khayrii itti dalagachuu dandeenyu. Duuba akkasitti Ramadaana kanarraa fayyadamaa jedha. Ramadaanni osoo isin darbiin boodan seenaa hinaa jedha barbaada. Galatoomi siin jennaa baajuun galatoomaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleessi kee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga siin ga'e. Baga walumaanuu nuun ga'a. Mee gaafii si gaafachuuf karaa osoo deemu jirtu si qabne mee hayyama kee. Abshir rakkoo miti. Okay, gaafiin si gaafadhu mee namni abbaa malee dhalate eenyu? Nabii Isaa alayhi salaam. Okay, dana deebistee jirta. Jannata keessaa hulaa warri soomanaa irraa yaamamu maal jedhama? Baaburrayyaan. Oh, obboleessa keenya caalaan gaafii sadii keessaa lama deebisee jira. Gaafii si gaafanne sadiirraa lama deebistee jirta. Badhaasni keetis tasbiidha. Mee ati shabaabota akka keetiitiif maal dhaamtaaf mee? Wallaahi shabaabota akka kiyyaatiif akka karaa rabbii deebi'anii hundi isaanii soomana siin akka qixa sirriitiin soomana hin dhaamaaf. Okay, obboleessa keenya galatoomii badhaasni keetis tasbiidha. Ayyee galatoomii siin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibsaa Ramadaan Kariim siin jetti jira. Walumaanuu bagatti nuun gahe. Okay, ibsaa Ramadaan akka fakkaata? Ramadaanni bareedaadha alhamdulillah. Okay, ibsaa gaafiin si gaafadha. Gaafiin si gaafadhu hoo kanaaf deebisu taate badhaasaan si badhaasa. Gaafii si gaafachuudhaaf qophiidhaami? Ee dandeenye numa deebisnaa tan dandeenyes gaa walumaan laalla inshaAllah. Okay, ibsaa gaafiin duraa akkana jetti. Sahaabota keessaa kanneen yeroo duraatiif gara lafa Habashaatti yookaan hijiraa godaanan shan maqaa naa dha'uu dandeessaa? Shani hin danda'u. Hayyee ibsaa sirraan jijjiiraa gaafii namni abbaa malee dhalate eenyu? Namni abbaa malee dhalate Nabi Isaadha. Okay, itti aansee gaafii biraa si gaafadha. Quraana keessaa suuraan gabaabduun suuraa tami? Quraana keessaa suuraa gabaabduun? Ooraan fadhaa keessa bira. Okay, ibsaa galatoomii gaafii sadii si gaafannee gaafii sadeen keessaa takka nuuf deebistee gaafii lama osoo deebistee si badhaasna ture. Gaafii takka nuuf deebistee galatoomii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleessa kiyya. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu siin jedha? Lataa Diinoo. Okay, lataa jiru gaafii si gaafachuu deemna gaafii gaafatamuudhaaf qophiidhaami? Qophiidha. Okay, lataa gaafii si gaafadha. Muujizaan rasuula keenyaaf kan namte maali? Islaamummaadha. Hin harkannee lataa jirudha. Gaafii biraatiin si gaafadha. Okay, lataa gaafiin si gaafadhu. Bineensi guddaan yookaan bineensi xiqqaan Quraana keessatti maqaan isaa dubbatame maali fi maali? Hanashii fi Agrab. Hin harkanne. Hanash bofaa fi Agrab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim. Baga ittiin nu galu. Okay, maqaa kee? Muraad Muhammad. Muraad Muhammad, gaafii deebii keenyaaf nu hayyamu keetiif guddaa galatoomi. Baga galatoomi asinillee. Okay, dubartii keessaa dubartiin yeroo duraatiif amante eenyu? Khadija. Khadijaa harkattee jirta. Itti aansuudhaan dubartiin yeroo duraa shahidee taate yookaan duute eenyu? Umma Umra haadha wanta Umma Hamza? La la la. Yaali? Raayyaan dubbatan eenyu? Ummu Ammar. Ummu Ammar. Ummu Ammar? Sure? Yeah. Okay, haadha Ammar. Maqaa ishee ni beektaa? Sumayyaa. Okay, gaafii sadaffaa si gaafannaa. Gaafii sadaffaan masgiinni Rasuulli yeroo duraatiif Madiina ijaaran maal jedhama maqaa isaa? Masjid Haram? Yaali. Kanaan beeku. Okay, murree gaafii sadii gaafannee gaafii sadii keessaa lama nuu deebisee, murreen gaafii lama deebisuudhaan badhaasa qaba. So'aakaa murree, galatoomii hedduu. Mee dhaamsi dargaggoota akkatiif dhaamsu yoo jiraatte mee gamanuma dhaamsa kee dabarfadhu. Seenaa amantii, seenaa Oromoo, seenaa waa hunda akka baratan isaanii dhaama. Murree, galatoomii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga ji'a Ramadaanaatti si ga'e. Walumaanuu baga ittiin nu ga'e. Maqaa kee? Nadii Abdallaa. Okay, Nadii Abdallaa, gaafiin si gaafadhu durarratti sahabaan yeroo duraatiif amane eenyu? Sahabaan yeroo duraatiif amane Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq. Dubartiin yeroo duraatiif amante hoo? Sumayyaa Ammar. Masgiinni Rasuulli karaa kamiin karaa samii ba'anii? Masgiida kamirraa karaa samii? Ji'a karaa samiitiin gaafii tana argachuu hin dandeenye. Madiinaa. Obboleessi keenya gaaffii sadii gaafannee gaaffii sadii keessaa gaaffii takka nuuf deebisee badhaasa hin harkatu jechuudha. Galatoomii. Dhaamsa yoo qabaatte dhaamsa kee dabarfadhu. Anilleen hin beeku. Dhaamsiniin ani dabarfachuu barbaadu warreen akka kiyyaatii fi ni jiraami warreen nama barsiisan akka iddoo barnoota wirtuu yookaan markaza jedhamu dhaqanii baratan, anilleen akkasumatti akkaan dhaqee baradhu dhaamsa dabarsaa hin jedha. Galatoomii obboleessa keenya, guddaa galatoomii sin jenna. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Baga siin ga'e. Walumaanuu baga ittiin. Maqaan keenyu? Roobaa Sanii. Okay, Roobaa, gaaffii si gaafannaa. Gaaffii nuti si gaafannu kan deebisaa nuuf deebisu taate badhaasa qabdaa yookaan si yaaluu dandeessaa jechuudha. Dhugaatii keessaa dhugaatii Rabbiin Quraana keessatti dubbate tami? Khamriidha. Dhugaatiin gaariin jechuudha Rabbiin Quraana keessatti dubbate. Dhugaatii gaariin taa dhoowwaa moo taa? Gaarii, dhugaatii bareedduun. Dhugaatii hin beeku wallah. Okay, boona Quraana keessatti suuraa meeqaatu qubee takkaan yookaan harfii takkaan eegala? Qaaf takka, takka nuun, takka saad. Okay, Roobaan, gaafii guutuu harkatteeti jirta. Carraa dhumaatii fi gaafii sadaffaa si gaafannaa. Gaafii kana akka deebisu taate badhaasa keenya ni harkatta jechuudha. Quraana keessaa ayaanni dheeraan suuraa tami keessatti argama? Ayaanni akkaan dheeraadha Quraana keessaa suuraa Baqaraa keessatti argama. Ayaata meeqaffaa akka ta'e nuu ni dandeessaa, Rooba? Akkiidatti beekullee baadhu suuraa Baqaraa gizee fixxee ayaanni irraa dhubaa 260 wayitee 70 wayitee alaa kullee al kadhumaati bas. Okay, Roobaan gaafii nuti gaafannee hanga tokko irraa nuuf deebisee jira. Mee Roobaa, namoota akka keetiitiif, shawoota akka keetiitiif maal dhabdaaf, Ramadaana kanarraa hoo maal akka fayyadaman hawwitaaf? Ramadaana kana keessa khayriin guddoo waan jirtuuf, baatii Rabbiin gartee Quraana keessatti buusee, baatiin gartee baatiin takkittiin ishee akka amata 80 wahiiti. Saniifuu anaaf fi saayibboottan kiyyaa fi akkasumas shabaaba musliimaa hundaaf akka baay'ee tana keessa gartee qajeelee Rabbi kadhannee dilii teenya nu araaramee akkasitti wajji milkoomnuun gaafadhaa jechuudha. Okay, Roobaa, galatoomii. Sagantaan teenyalleen akkuma itti fuftee jirti, isinillee nu hordofaadha. Roobaa, galatoomii. Badhaasni Roobaadha Quraana ta'a, Quraana juuza 30ti badhaasni keeti. Okay, galatoomii. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, balleessee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga ji'a Ramadaanaatiin si ga'e. Baga walumaan nu ga'e. Maqaan keenyu? Anwaar hin jedhama. Okay, Anwaar, akka gaaffichi gaafa nu hayyamuu keetiif galatoomii. Islaama jechuun maal jechuudha? Islaamummaa jechuun fedhii Rabbiif bitamuu yookiis buluu jechuudha. Jecha tokkoon. Islaamummaa jechuun fedhii Rabbiin bitamuu yookiis buluu jechuudha. Yookiin Islaamummaa jechuun nagaa jechuudha. Okay, gaafii nuti si gaafanne guutuu isaa harkattee jirta. Gaafii itti aanu si dabarsinaa. Okay, Anwaar, gaafii itti aanu si gaafadha. Quraana keessatti jechi quraana jiru bakka meeqatti yeroo meeqa dubbatame? Hin yaadadhu garuu yeroo hedduu dubbatame. Okay, gaafii isa dhumaatii fi gaafii sadaffaatiin si gaafadha. Gaafii nuti si gaafannu hoo kana kaa deebistoo taate badhaasa keenya irraa harkattaa jechuudha. Ramadaanni baranaa kun Ramadaana hijiraa meeqaffaadha? Akka lakkoofsa hijiraatti bara 1440, akka lakkoofsa faranjiitti immoo bara 2019, akka lakkoofsa warra Habashaatti immoo bara 2011 jechuudha. Okay, obbo Anwaar, gaafii nuti isa gaafanne hunda gaafii sadi gaafanne sadi keessaa gaafii lama nuu deebisuudhaan badhaasa keenya harkatteetti jira. Anwaar, badhaasni isaa quraanaa juz 30 kana harkatteetti jirta. Baga gammadde. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obbo Anwaar, mee namoota akka keetii fi shabaabota Islaamaatiif waan dhaamtoo jiraate asumaan dhaamsa kee dabarfadhu. Islaamummaa jechuun silas waa waliif dhaamu, waan gaarii waliif dhaamu jechuudha. Diinii jechuun waan gaarii, waan toltuu waliif dhaamu jechuudha. Islaamaaf waan toltuu dhaamu, Quraanaaf illee waan toltuu yaadu, nabiyyiif illee waan toltuu yaadu, Rabbiif illee waan toltuu yaadu jechuudha. Nutis Islaama akka kootii fi yookiis shabaaba akka kootiitii fi yeroo amma qabnu kanatti haqlii hamma qabnu amma qabnu kanatti jechuudha. Haqliin keenya inni ammaa fi inni ganaa nutti nu fuuldura dhufaa jiru gara dullumaatti deemu tokko miti. Yeroo ammaa kanatti jabeessinee qabachuudha diinal Islaamiin. Diinal Islaamiin akkasumatti qabachuu osoo hin ta'in beekumsaa wajjin qabachuudha, ilmii wajjin. Namni beekumsa hin qabne diinii Rabbii deemsisuu hin danda'u, jiraachisuu hin danda'u. Beekumsatu barbaachisaadha. Beekumsi eenyumaaf barbaachisaadha. Beekumsa yoo hin qabnu ta'e diinii hoogganuu hin dandeenyu, jireenyuma mataa keenyaallee hoogganuu hin dandeenyu. Shayitaanni ibliisni akkuma barbaade nu fuudhee deema. Namni biraan, namni beekumsa biraa qabu dhufee diinii kanarraa nu jallisuu danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf beekumsa idilee, beekumsa ammayyaa qabaatte, beekumsa shari'aa diinal Islaamii yoo hin qabdu ta'e beekumsa qabdan jedhamtu. Beekumsa diinal Islaamii qabaatte beekumsa sana yoo dhabde garuu xinnoo ishee mudannoo qabda. Maaliif addunyaa kana irratti dhaabbattee akka itti namaa wajjin haasoftu hin qabdu. Beekumsa quraanaa afaan quraanaa qofa osoo hin taane beekumsa ilmii waliigalaa barachuun barbaachisaadha. Keessumaa yeroo ammaa kanatti yeroo shayitaanni ifa galee deemaa jiru kanatti jechuudha. Obbo Anwaar, dhaamsa bareedaa dargaggootaaf dhaamtee jirta. Hedduu galatoomi isin jenna. Hordoftoonni keenya egaa sagantaa keenya akkuma itti fufeetti jira. Nu faana turaa isin jecha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga ji'a Ramadaanaatiin si ga'e. Baga walumaan nuun ga'e. Dura irratti maqaa kan kee? Maqaan kiyya Fuwaad Ahmed naan jedhama. Okay, Fuwaad, gaafiif deebii keenyaaf fayyamuu keetiif guddaa galatoomi isin jenna. Gaafiin kiyya ka duraa kan si gaafachuu deemu, quraana keessatti bineensi guddaan fi xiqqaan quraana keessatti dubbate maal fi maali? Arbaa fi miti. Okay, gaafii duraadhaa naaf deebisee jira. Gaafii itti aanu si gaafadha. Nyaata keessaa nyaanni quraana keessatti dubbatame, nyaanni caalchifame Rabbi biratti maali? Deemansa deeme. Okay, harkatteeti jirta. Gaafiin sadaffaadha. Halaal Rabbi biratti jibbamaa maali? Tokkoffaa ni haa hiiku. Fuwaadi, gaafii nuti gaafanne sadanuu qixa sirriitti nu deebisee jira. Badhaasni Fuwaadilleen kofiyyaa ta'a. Mee Fuwaad, dhaamsi ati shabaabota akka keetiitiif ammas ji'a Ramadaanaa kana keessa uummata musliimaatiif qabdu maali? Dhugaa, hedduu galatoomi. Gaafii kana nu gaafachuun kun, haalli amma isin keessa jirtan kun warra nu barnoota jechuun Islaamummaan nurra barachuun nurra dirqama. Kanaafuu shabaabaaf wanni hin dhaamu, Islaamummaa jechuun warri Islaamummaaf jiru nuyi shabaaba kana nurraa waa hedduu barbaada. Barannee gama barnootaanis Islaamummaa keenya kana finxaan ba'uu qabna. Waan dirqama nurra jiru kana gama Islaamummaatiin finxaan ba'uu qabna. Jaa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Fuwaad, badhaasni kan kee kofiyyaadha. Mee deemuu keetiin duratti Fuwaad yeroo takka uffadhu. Maashaa Allah, maashaa Allah. Mee deemuu keetiin duratti nashiidaa fi waan adda addaa akka hojjettu ni beekaa. Mee nashiidaa keessa keessa xiqqoo hordoftoota keenya nuuf jee. Inshaallah, yee, nashiidaalee daddalagu jiru jira. Isan keessa nashiidaa tabarreessinee jira. Haala gabaabattiin isin ijaa. Bismillah. Miila si dhorkee akkan deemne, ija si dhorkee akkan garree, bikka feetus deemu dadhabdoo, murtiin tan saatii jaaladhu. Ijilleen si arkubatu guutuu addunyaallee dhabdu si dhagaameti keenyini nima rabbitti hin kafrini dhibdalleen sitti jabaatu sirraas booda dhabdu manatti hammaate jettee hin deemin sarraa fagaattee tana jette. Oh, maashaallah, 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 galatoomii hedduu takka yeroo dhiyootti ni eeyna. Inshaallah. Hayyee Faati hedduu galatoomii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, activist ready gaaffii deebii keenya nu hayyamuu keetiif guddaa galatoomii. Mujizaan rasuula keenyaaf kennamte maali? Mujizaan rasuula keenya kennamte obsa jedheen tilmaama. Imaana. Carraa lama siif ilaalnee jirra. Carraa lameen keessaa yaaltee hin arganne gaaffii itti aanutti dabarraa jechuudha. Akka lakkoofsa hijiraatti Ramadaanni baranaa meeqa? Lakkoofsa akka lakkoofsa hijiraatti bara meeqarra jira? 1440. 1440. Sure? 41 haya. Hayee, argattee jirta 1440. Gaaffiin itti aantu, namni haadhaa fi abbaa malee uumame eenyu? Nabi Isa. Gaafii sadii si gaaf gaafii sadii gaafii sadan si gaafanna keessaa gaafii takka qofa deebistee badhaasa keenya hin argattu. Ergaan dabarsitoo jiraattee dargaggootaa fi akkasumatti uummata musliimaaf waan jettu yoo qabaatte asumaan dabarfadhu. Okay, ergaan ani qabu obboloota keenya dargaggoota akka kiyyaa kan akka seenan isin harkaa hin banne kitaaba seenaa sahaabota keenyaa dubbisaa jedhaani, akkasumas immoo baga ittiin isin ga'e, soomanni soomana milkii ittiin milkooftan haa ta'uun jedhani. Galatooma isinis. Radii, galatoomii isin hin jenna. Sagantaan teenya ammallee akkuma itti fuftee jirtaa jirtii, hordoftoonni keenya nu hordofaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ramadaan Kariim. رمضان كريم walumaanuu. Okay, obboleessa kiyya, gaaffii si gaafachuuf nu fayyamuu keetiif guddaa galatoomii. Mee maqaa kee? Isinilleen guddaa galatoomaa waan naaf eertaniifi. Maqaan kiyya Badrii Jamaaliin jedhama. Okay, Badri, gaaffiin si gaafadhu, Quraana keessatti dhugaatiin haalaan akkaan filatamtu taate, dhugaatiin Quraana keessatti Rabbiin dubbate dhugaatii tami? Dhugaatii bishaan. Yaalime. Timira. Bisa carraa lama si ilaalnee jirra, deebisuu hin dandeenye. Gaafuma wal fakkaataan si gaafadha, nyaata keessaa nyaata Rabbiin Quraana keessatti dubbate yookaan nyaata Rabbiin caalchise nyaata kami? Timira. Mee yaali? Nyaata ergamaan keenya. Nyaata Rabbiin caalchisee Quraana keessattis nyaata Rabbiin dubbate. Foon gaalaati. Obboleessi keenya Badriin carraa ammallee carraa lama laannee fi turree carraa lachuttuu fayyadamuu hin dandeenye. Badrii, nu fayyamtee asitti gaaffii keenya nu dhiyaachuu keetiif guddaa galatoomi isin jenna. Mee shabaabota akka keetiitiif maal dhaamtaaf Ramadaana kanaaf? Ramadaana kana bakka hin taanetti dabarsoo osoo hin taane karaa masjiida namuu deemee taraawee salaatee Rabbii kadhatee akkasitti soomana kana keessa warra ajirii carraaqqatu akka ta'aniin dhaamsa guddaa dhaamaa fi Ramadaana kun Ramadaana khayrii, Ramadaana barakaa qabu ka keessatti namuu if yaadatee amala duraan qabu jijjiirratee gartee akka malee namuu keessatti ajirii carraaqqatuun jaa. Hedduu galatoomaa, warra baranaa kabara hedduu warra amatu soomana Rabbi nu haa godhun jaa, galatoomaa. Okay, Badri, galatoomii siin jenna. Sagantaan teenya karaa akkuma itti fuftee jirti. Hanga xumura sagantaa keenyaa nu faana turaa isiniin jecha. Assalaamu alaikum, obboleessa keenya, maqaan keenya? Waalaikum salaam wa barakatuh. Ana Kamal Abdurrahman. Okay, ana gaafii si gaafanna. Gaafiin si gaafadhu, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaanii waggaa meeqaati waa'een itti ergamte? Isaanii waggaa 40ti. Aanaan gaafii teenya qixa sirriitti deebisee jira. Badhaasa qabda. Badhaasa si badhaasa gaafii si gaafanne deebistee jirta, hedduu galatoomii. Mee Ramadaana kanaaf obboleeyyan keetiif, shabaabota akka keetiif maal dhaamtaaf? Galatooma, obboleeyyan kiyyaa fi shabaabootaan warreen khaasatan biyya namaa keessa jiran hunda isaaniitu baqattoota duraan dursee bageetti isiniin ga'e baatii kheyrii baatii Ramadaana tana namoota hanga dandeetti akka beekutti irra deemee akka irraa qooddatan gabaaban namoota ni beekaa akka irraa fayyadaman qofa kan hin dhaamuuf. Okay, anaa galatoomii badhaasni keetis badhaasa tasbiitii tasbii badhaafamtee gaaffii nuti si gaafannee seeraan tarta kaanuu deebisuu keetiif hedduu galatoomii si nyaanaa. Galatoom ulfaadhu. Okay, daawwattoota keenya sagantaan teenya ammallee itti fuftii namoota biraa akkanuma deemnee gaafannaa badhaasa adda addaa if biraa qabnaa hunda isaanii nama gaaffii nuti gaafanne nuuf deebisee badhaasuu irratti argamnaa hanga xumura qophii keenya nu faana turaadha. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga ji'a Ramadaanaatti si ga'e. Baga walii nutti geenye. Maqaa kee? Jamaal Ahmad naan jedha. Okay, Jamaal Ahmad, Quraana keessaa suuraan dheertuun suuraa tamii? Suuraa Baqaraa. Dhugaatiin gaariin Rabbiin Quraana keessatti dubbate ta'e ishee tamii? Aannan. Nyaanni gaariin Rabbiin Quraana keessatti dubbate hoo? Damma. Okay, obboleessi keenya gaaffii gaafanne sadanuu qixa sirriitti nu deebisee jira. Badhaasni isaa suwaakaa fi shittoo ta'a. Suwaakaa fi shittoo. Obboleessi keenya badhaasni isaa suwaakaa fi shittoo ta'a. Obboleessi keenya leencoonni kanaafi. Kun shittoodha. Kunis suwaakaa. Galatooma isin. Dhaamsa dabarsitoo qabaattee dargaggoota akka keetii. Dhaamsa naan dhaamu baatiin kunis baatii Ramadaanati. Ijoollee dargaggootaa fi shamarranis baatii tana ibaadaadhaan quraanaan waan bakka akka dabarsaniin isaanii dhaama. Isaanii irratti immoo ijoollee tiimii Carcar baay'een waan gaarii waan dalaydaniif waan akkanaa kana itti jabaatanii akka isin itti fuftanii isinii dhaama. Kanaafuu baay'ee galatoomaa isin jedha. Galatoomii isin jenna nuti illee. Barakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga ji'a Ramadaanaatiin si ga'e. Baga walumaanuu nun ga'e. Maqaa kee? Ahmaddiin. Okay, Ahmaddiin gaaffii deebii keenyaaf nu hayyamuu keetiif guddaa galatoomii isin jenna. Sahaboonni hijira yookaan godaansa karaa Habashaa godhan maqaan odha eenyu faadhame? Hin beeku. Okay, yaali. Hin yaali waan hin beekne. Okay, itti aansuun si gaafadha. Rasuula keenya mujizaan isaaf kennamte maali? Aboo soomanii nu jalaa baachisee egaa. Qur'aana. Okay, itti aansuudhaan Qur'aana keessaa suuraa gabaabduun ishitame. Faatihaa. La. Suratul maqaa isii irraan fadde gaa innaa xeenaa dhaga'a. Suuraa ishii. Suuraa isii hin beeku. Aboo yaadadhu suuraa isii. Okay, gaaffii sadii si gaafannee sadii keessaa gaaffii takka cinaa deebistee gaaffii takka akka boonasitti itti si fidaana. Gaaffii kana akka deebistu taate badhaasa ni harkataa jechuudha. Bineensi guddaan Rabbiin Quraana keessatti dubbate ammallee xiqqaan isa kami? Xiqqaan mixii. Guddaan arba. Ahmaddiin gaaffii gaafannee gaaffii gaafanne keessaa gaaffii lamaa fi cinaa deebisuudhaan badhaasa keenya argatee jira. Badhaasni isaatillee badhaasni kan kee Quraana. Mee dhaamsa yoo qabaattee wanni dabarfattoo jiraate dargaggoota akka keetiitii fi uummata musliimaa cufaaf mee waan dabarsitu. Duraan dursee ji'a Ramadaanaatiin baga isiniin ga'e isiniin jechaadha. Gorsi yookaan ani wanni nan dhaamsi ani isinii dabarsuu barbaadu shabaabootii musliimaatii fi uummanni musliimaa hundi hundi keenya karaa diinii irratti deebinee akka ibaadaa rabbii jabeessuun isiniin jaa. Addunyaa qofa osoo hin taane aakhirallee dalagadhaan isiniin jaa. Dhaamsi nan isiniif dhaamu tokkichi kanuma. Okay, Ahmaddiin galatoomii hordoftoota Carcarfaaniif akkasumas miseensota keenya jaalatamuu fi kabajamoo sagantaa nuti Ramadaanaaf dhiyeeffanne tana fakkaatti sagantaa biratti hanga walitti deebinu turtii gaarii isiniin jennaa isin jaalannaa isin kabajnaa Ramadaan kariim Ramadaana gaarii kheyrii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.